Namni du'e ka soomanni irra jiru so waliyyiin irraa haa soomanu qajaan ka jiddutti hanga baasu san danda'ee hin baasin yeroon itti dabarte sani ka namni irraa haa soomanu malee ka akkuma qabameen du'e irra soomanni kan jirre beekaa. Rizqiin isaa ni barreeffama, ajalli isaa ni barreeffama, milkaawaadhaa fi hongawaa ta'uunsaa guyyaa haadha garatti uumu malaayikaan ni barreessiti jechuudha. Obaadeen eegas boodaa hoo ayyaamota Ramadaanaa Leeylatul Qadri kana keessatti sun waliigalatti waan hanga umrii isaatti waliigala katabamti. Sanirraa amata amataan akka baajetaatti Ramadaana dhufu Ramadaana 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 irratti wanni hundi baatiifi jechuudha. Wanni amata amma ilaa ammaatti Ramadaana hanga Leeylatul Qadri as keessa jirruu kanatti dalagannu waan bara dheengaddaa murtaawee keessa as baanee jechuudha. Qur'aanni mataan isaa mubaarak jechuudha. Mubaarak jechuun faayidaadhaa keessa jira, kheyriidhaatu keessa heddummaata. Namni harfii takka qara'e, harfii takka jechuurra sawaaba 10 qaba. Harfii lama jechuurras 23, 30. Haaya, bismillaahi rahmaani rahiimiin harfi meeqa yoo jettee maan tana ka qorattu taate, baa fi siin lamaami, miim sadii, duruu 30 darbite laal. Allaahiin Arrahmaan Arrahiim harfii takka takkaan jala deemtee yoo lakkooyte hammanaan qabdu jechuudha. Kana qunnamtaa jechuudha. Inni nuu mubaaraka, Qur'aanni kun ifiifuu ka baraka qabu ka kanatti takkittiin sii sawaaba akkanaa qabdi. Wanunazilu minal Qur'aani maa huwa shifaa'un. Dawaadhaa keessa jiraa jee ammas Qur'aana kana. Warahmatun rahmataa keessa jiraa jee. Li'annahu yantafi'u bihi. Isa fayyadama jechuudha namtichi jireenya isaa keessatti. Duniyaa tana keessatti, aakhiratti Qur'aana kana namni fayyadamaa jechuudha. Inninuu barakaadha qaba. Wanni barakaa qabu yeroo barakaa qabdu keessa buuti jechuudha. Mataan isaatu barakaa barakeeffamaadha. Qur'aanninis mataan isaa barakeeffama, halkan illeen halkan barakeeffamaadha. Ramadaan kana kheyri isaa yooma Badriin, guyyaan lola Badrii fi Ramadaan. Ramadaan keessa. Wa yawmul fathi, guyyaan fathii Makka fi Ramadaan, Ramadaan keessa. Waan nama ajaa'ibsiisurra. Kullu khayrin tanzilu fi Ramadaan. Wanni khayrii hundi Ramadaan kana keessa buutii jechuudha. Laal. Rasuulli Rabbiitis sallallahu alaihi wasallam raghima anfu raghima anfun jee. Funyaan lafa rigan lafa rigan jee. Lafa maxxanan jee. Khayrii waan qabu jee. Namtichi Ramadaan irra seenee Rabbiin hin araaraminiif Ramadaan irraa bahe waa humaa takka keessa hin jiru jee sun funyaan isaa lafa rigamanii. Namni haadha abbaan isa biratti immaas dhaqqabatee kaddamuu danda'ee ka isaan kaddamee jannatan seenin funyaan isaa lafa rigamee jiru. Waa barakaa takka illee hin qabu. Agartee maaliif bakkatti faayidaan guddoon argamtu jechuudha. Haadha abbaanis haadha abbaa kaddamatuunis bakkatti waan xiqqoodhaan waan guddoo argatan. Haadha abbaa kaddamachuu tana waan xiqqoo waan guddoo argatta. Ramadaana kana keessaas waan xiqqoodhaan waan guddoo argatta. Warri amma lakkuma amma Ramadaana kana keessa wahuma hin jirre takka faas shaakala. Masgiida tanarra dhaabbachuu sitti hin dhiibne. Fakkeenyaaf amma hoggaati nyaata nyaattee harka keessaa fudhatte. Hayi, mee karaa kanarra gabbii tokko buna kana dhugii hootu siin jetti. Hogguu bakka san dhayite nama faassi dura jira. Dafanii siin qican. Achuman namaa wal garta. Kana ni dubbiftu. Kaan dubbiftu. Odumati kana dubbiftuuti mana keessa Allahu Akbar iqaamaan dhaabbatti. Ni iqaaman. Odumatichi ol deemtuutu salaata ishaayii salaatan. Hoggaa dhufte takka ishaama salaata. Dadhabbii nu dhufte halgaree suteetu sulluk jettee kutta garii. Hoo garii ni dhaabbata garii sulluk jettee kutta. Akkanumatti tanuma tanaan si shaakaltii jechuun namsiyaan. Maaltutu jira jechuun yeroo tan amma if qabanii tattaafattu. Maaliif? Laa ta'rif hal annaka tarji'u ilaa Ramadaan fi misli haadha saam. Soomana akkanaa ka'amata dhufu itti deebitee ni sooman taa'ee way beeyta? Hin beeytu bara. Waan hin beeyneef jecha yoo isuma kana qofa sii godhees waan hin beeyneef jecha itti jabmatan itti jabaatanii irraa fudhachuudhaatutu akkaan maxluubaa, akkaan barbaachisaadha jechuudha. Kanaafuu amma yeroo bakka tana jirru kanatti ibaadaan Rabbiitis akkaan akkaan halkan amma zikriidhaan nu barbaachisa. Zikrii tana yeroo teenyu hunda Leelatul Qadrii zikriin guyyaa tokkoo ta akkanaati jenneemi. Subhaanallah, alhamdulillah, wallahu akbar, laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah, istighfaara, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. In istata'ta an taqra'a al-Qur'aan taqra', yoo Qur'aana qara'uu dandeesse ni qaraata. فقرآن دندن استغفر الله سبحان الله والحمد لله الله أكبر والدعاء دعاء دخلت مالك قال تعالى فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا فيها هل كان خيس يفرق الدبافة مجي ها كل أمر هندي أمري حكيم مرتيفة ما تهيتو غيرون صلاة الكان سنجيز أنت تشير إشارة نقول تقبان رانفتشو ملا أكستي مال قوترياتي مال جر فيها يفرق كل أمر حكيم فيها يفرق هل كان خيس الدبابة فما كل أمر شفتي أمريته حكيم أي محكوم مرتوي فما هتي هندي أمر مرتاو هندي هل كان ليلة القدر خنا خيس خير وشر ومصيبة ونعمة ونقمة يقسم في هذه الليلة هل كان ليلة القدر خنا خيس قودما أجتشو هيرما أجتشو لا وانتي خيري تهز هل كان سيك قودمتي قودا خنا خيسا واجعلني أوفر الحظ منه يا رب نمقو نسا قد أنا قد إن برباچسات شري هو يا رب نمديك أبينو برباچسات يوك أدرتات نر اللافسي نر التكيزي إيه خبلو متناو تبوبتو تناو إيه يا رب خيسنا لالين وانجبدو ريچو وانك أدرايو خانا نفنتات برنا دبرسي نخدت يو خانا نفنتات يو نر التكيزي إيه ونسيتو تيجي نفتون تكيو جرات نرت كيسي وانسد لافتو نرى قولي نرى اللافزين وابريدو أجتشو أنا يمحو الله ما يشاء ويثبت ربي وان فرني هكا هفرني ديس نسبة تشيس وعنده أم الكتاب قال من قدتي نسمة برجلتي اسمها بخيتشو وانت لو أنا هو آتي والأبد لابد أن يسأل الله تعالى رب مساخة أتشو أجزيهم داو قبل تشيتشو أكار ربي ساكت يلوت خدات جباتي دي خداتنا خداتو قبيرو هم ده أما أمر مكرر قد إردت دي بيه خدات يجو أمرا من عندنا جي أمرين نبراهي فكينيا يرو حدودا خطبمتي قلمين قبريتشا فحينما يخلق في بطن أمه يكتب عمله وأجله ورزقه أسعيد أم شقي رزق إنساني بريفم أجل إنساني بريفم ملكاوا في هونغوان تونسا guyyaa haadha garatti uumu malaayikaan ni barreessiti jechuudha. وبعدين eegas boodaa hoo ayyaamota ramadaanaa leelatul qadri kana keessatti sun waliigalatti waan hanga umrii isaatti waliigala katabamti. Sanirraa amata amataan akka baajetaatti ramadaana dhufu ramadaana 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 irratti wanni hundi baatiifi jechuudha. Wanni amata amma ilaa ammaatti ramadaana hanga leelatul qadri as keessa jirruu kanatti dalagannu. Waan bara dheengaddaa murtaawee keessa as baanee jechuudha. Ammarra waan amata keessa baanu hojjannaa waan kanaan murteeffamaa. Kanaaf qaceellotti du'aayii godhanneeti kadhachuu qabnaa. Kara du'aayiidhaa tana du'aayii baay'isuudha. Yeroo nama tan du'aayii baay'isan, salaata baay'isan, hedduu zikrii baay'isan, cibaadaa qaceellotti takraara gootee heddummeessituu jechuudha. Kana waan fudhattuuf jecha. Kanaatiitu nama fayyada akkaanii. أما بركة قباتشو هل كان كان خيسا قرآنا هو ربي قرآنا دبت إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر نتبوف نجر قرآنا هل كان خبجك أبو خيس وما أدراك ما أنتو سيبيجس هم بيتو أتي وحي الرابر تمال يجيشون ما ليلة القدر وان هل كان خبجك أبو سنته ما لبيتا ناتو ستي ميس برسي سمالي إفي وابرون دندنيجي مالف نيما هدو رب رسول الله لكاوتاتو يرو هدو أقوك إساء ورا مديني في خنهم ديموه قرآنا وما كنت ساويا في أهل مدينة تتلو عليهم آياتنا أتيوا كافنا بشعيب بفان بيمدين جيران سن شعيب بفابرا واتي سيجين ولكننا كنا مرسلين نوسي إرجيك نسيهم جرم ليجين واحد ها إيه وما كنت ساويا في أهل مدينة يوم كافك إساء موسى في موسى كان لقمه قديمه خرامه قديمه بيمدين سن دقه اچامته meeqa achi bi fir'auna tasdeebu oduu sana yoo waachi teessee isaanii wajji jirta jennuus hime malee Akka kanaan ni'imaa Rabbiin irra lakkaawwata nabii isaa irratti sallallahu alaihi wasallam. Wamaa adraaka, maaltu si beeksise jeen? Tanaan naan si hima malee. Maa Laylatul Qadri, waan halkan kabaja qabu sun ta'e maaltu si beeksise? Naan si himaa, dhagaye jeen. Laylatul Qadri jeen, mubtadaadha. Laal guddina siiti matu. Laylatul Qadri, halkan kabaja qabu, khayrun, caalaadha je, irra caalaadha jechuudha. Caalaan ni jira, irra caalaadha. Khayrun jechuun irra caalaadha jechuudha. Wanni takka ta caaltu jiraattee wahirra caaluu jechuudha. Af'alu tafdiil huzifa minhu hamzatu, hamzatu, hamzatu af'ala. Khayrun jechuun irra caalaadha jechuudha. Caalaa jechuudha miti. Jechi lama irra jecha qabu of keessaa qabu. Jechi khayrun jedhamuu fi jechi sharrun jedhamu. Khayrun jechuun caalaan odoo jiru irra caalaa jechuudha. Sharrun jechuun badaan odoo jiru irra badaa jechuudha. Jechi kun lamaan waan irra olaantummaa, irra caalinsaa of keessaa qabu. Khayrun jechuun irra caala jechuudha. Sharrun jechuun irra hamaadha jechuudha. Badaan oduma jiru irra badaa jechuudha. Khayriin oduma jirtu irra khayrii jechuudha. Khayrun jechuun kun. Kanaafuu Laylatul Qadrii jechuun halkan kabaja qabu, khayrun irra caala je. Min alfi shahrin, baatii 1000rra irra caalaa je. Baatiin 1000 kuma reefu jenne amata 83 fi baatii 4 fi guyyaa waa xiqqoo takka afaanii ni qabdiin seera. Wallahu a'lam. Yookaan ni hisaaban. Akkasitti kanarra irra caalaa je. Isuma tanaahu bara hangana hin jenne, irra caala je. Isuma tanaahu isiidhaatu hangana jenne. Irra caala jechuun isuma tanaahu irraa olii jechuun, isuma tanaahu amata amma 83 fi baatii 4 jennu kana irra caalaa jechuudha malee ammas jechuun sunummaanu. Kanaaf barakaa isiirraa tanazzalul malaa'ikatu, wanni malaayikota tahe samitti naftu ni buutii je. Tanazzal jechuun waan gubbaa tanaa gayyaatiin tanazzalu jedhaniini ni bubuutii je malaayikaan. Tatanazzalu jechuu asliin yomaa bitaa'iin ibtudii qad yuktasar fi alaa taaka tabayyunu cibar. Tatanazzalu malaayikatu jechuu asliin malaayikonni ni bubuuti jechuu haqiiqaan dubbiidha. Tanazzaluunis asliin tatanazzalu jaa kitaabni. Wamaa bitaa'een ibtudii qad yuktasar fi alaa taa katabayyanu cibaru, tatabayyanu jechuudha. Tanazzalul malaayikatu, malaayikaan ni bubuuti jechuudha. Fiihaa, halkan kana keessa ni buuti, halkan Laylatul Qadrii kana keessa. Warruuxu je, Jibriilis je. Samaaf akkana godha hoo, malaayikaa keessa hin jiru Jibriil? Tatanazzalu, tanazzalul malaayikatu warruuxu je. Malaayikaan ni buuti, warruuxu je, ammas Jibriilis je. Jibriil malaayikaa keessa hin jiru? Ni jira. Maaf akkana godha? Mootii malaayikaati. Ammallee jaa وعطف عام على ذي خصوص يعلن كما هو مقرر عند البلاغة. Waan takka waan waa keessa jira keessa as baaftee kophaa ammas deebitee kannuun, isuma duraan waan san keessa jiru kophaa keessa as baasuun, wanni sun waan jabduu fi waan caalmee qabduu ibsaa jedha. Warri balaagaadha akkas jedhan. Jaaluu balaagata al-Qur'aani xibaaqa wali muqtada al-maqaamii jedhan. Kana ibsaa jedha, waan guddoo of keessaa qabaachuudha ibsaa jedha. Rabbiin gizee birootis man kaana aduwwan lillaahi wa malaa'ikatii wa Jibriila jedha kophaa baasee. Namni Rabbiif adawwii ta'ee, malaayikaaf adawwii ta'ee, Jibriilii adawwii ta'e jedhe. Fa inna Allah aduwwun lil kaafiriina jedhe. Jibriil kophaa keessaa fuudhee malaayikaa keessaa kophaa fuudhe jechuudha. Maaliif? Tunis takka isa war akkana kophaa keessaa isa fuudhuun kun. Maaliif Jibriiluma Jibriil jedhan kanaahu maqaan deebi'ee amma ruux jenneen? Tanazzalul malaayikatu war ruuxu jeen. Duraan Jibriil, har'a maa ruuxi ta'e? Tunuu faayidaa ajaa'ibaa isa keessa jiraa jaabar. Wanni har'a ruux jeeniif, ruux wanni jaamaa kun ruuxii jechuudha. Har'a Jibriil ruuxuma jaameehu jechuudha. Maaliifii jennaan, isaatu waan namaaf ruuxii tahee jiruun dhufe je. Quraanni kun wakazaalika ooxeynaa ilayka ruuxan min amrinaa jeen. Quraanaanis ruuxiidha jeen. Jibriiliinis ruuxiidha jeen. Maaliif jennaan Jibriil kana waan ruuhii namaa fayyadaatiin dhufee quraanni kun ruuhii namaa fayyada. Akka nyaanni rizqiin alaa sooratan qaama namaa fayyadutti. Ilmi namaa waa lamaan jiraachuu jira. Rizqii lafarraa sooratu qaamaa jiraataan. Ruuhii ammoo kalaama rabbiitiin jiraachuu jirti jaa kitaabni. Qaamni immoo qaamni namaa kun guututti wanni inni jiraatuun akkan dhukkubsanne qoonqoo lafarraa nyaatu tan roobee fi waa bubbutatee walitti funaanee galgala kana ammoo gosoomanne waa meeqa nyaannee dhufe. Yoo nyaachuu baanne immoo bakka tana tattaa'uu hin dandeenyu namni imma duruu wal fixe silaayee. Kana deebi'ee ruuhiidha jeen quraanaan. Maaliif soora ruuhii kanaatiitu isaa kanaanis bu'a. Kanaaf warruuhu ja'aniin jechuudha. Tanazzalul malaayikatu warruuhu fiihaa jeen. Ruuhiinis keessa buutii jee. Ruuhiin Jibriilii beekadhu har'a maquma ruuhiitii jaame Jibriil. Maasha Allaahi. Rabbiin fiiha warruuhu fiiha bi'izni rabbihim. Malaayikaan tunilleen akka jarri gagabbaru san mootummaa of dandeessee kopha gabbaramtee kophatti waan nama dhuftee halkan Laylatul Qadrii dhuftee nama laaltuuf waan salaama si gootuuf yaammachuun taatu jechuudha beekadhu. Biizni rabbiin jechuun tun hayyama rabbiitiin dhufanii jekkuma waraana wotaaddaraati. Wotaaddarri ajajaa tokkoon ala deemee bakka takka dhaquu danda'a? Yoo hayya ganda keessa qote as deebi'u bar nama rashanama. Keessaawuu bakka adawwiin jabaatetti biyya haaraa yoggaa seenan ayyamaa malee gabbahee dhufnaan hin ta'u. Seera if danda'e qabaami. Malaayikonni illeen akkasumatti seera if danda'e qaban jechuudha. Hoggaa deeman tana bi'izni rabbiin jedhe. Hayyamaani bakka inni dhaqaa jeessan dhaqanii bu'anii bubu'anii salaammatanii deebi'an. Bi'izni rabbiin min kulli amrin. Ammas amrii cufaan buutii jedhe. Amrii mata mata dhuftee waraqaan hullaattee kutti. Halkan Laylatul Qadrii min kulli amrin jedhe. Amrii kulliin tun laal. Kullu izaa udiifa ilaa nakiratin kulliin hogguuniif nakiratti idaafaa godhame jaa warri nahwi. Kulli amrin jedhe amrii fi kulliin walitti hoggaa dhufte wahuma jiraa hunda jechuudha taati. Wahuma hunda jiri wahuma hunda jechuudha taati. Wahuma hundaan sii dhufti. Atiifis anaafis kanaafis kanaafis saniifis qooda isaa sii fiddee dhufti jechuudha. Hodhoo kun asii hanga amataatti. Hanga hogguu gad deemtee gufattu diinni sirraa qeensa kee irraa sirraa bu'u hammasitti illee sii kannan. Sii kannanis bira kutan jechuudha. Haadha yatazawwaju fi haadha al'aam. Namichi kun barana ni fuudha. Wahaadha yamuutu fi haadha al'aam. Namichi kun ni du'a. Wahaadha ilma isaa du'a baran. Barana ilma isaa du'a. Barana isaa gufata. Barana isaa qabeenya isaati. Hanga tokko tokkoon gufannaan ta'etillee hanga kaalsii sirraa dhoo'etti illee sii kannitee deemti jechuun malaayikaan. Kaalsii sirraa dhoo'etti illee. Sii galti dubbi. Akkasitti min kulli amrin jedhu kulli kanarraa hubanna jechuun manuti. Taan akkasii fi akkasii jalan dhayu kulli tanarraa hubanna jechuudha. Kulli amrin jechuun kulliin tun achuma jala jirti cufti. Salaamun hiya. Salaamun jechuun isiin halkan nagayaati jedhu. Halkan san Laylatul Qadriin san ilaa yoomitti hattaa maxla'il fajr hamma fajriin fottoqjuutti akkasitti jiraata jechuudha. Laylatul Qadriin ibaadaan hanga fajriin sun baatutti ibaadaa akkasii taati. Kennaanis tan akkasii taati. Hirmaata keessaa ni qooda qabdaa. Hamma fajriin fottoqjuutti. Achii booda malaayikonninis hayyama rabbiin qaban ichichii beek. Walii ol dachaati namuu. Didichaa didichaadhaa samitti ol. Namuu see ol dachee rabbii isaanii biratti deebi'ee waan hiree hiree galaa jechuun malaayikonni. Hirmaata kana keessaa warra qooda qabu rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi keessaa qooda nuu kan. Yaa Rabbi keessaa qooda nuu kan. Warra hirmaata kana keessaa qooda qabu rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi keenya qooda keessaa nuu qabu. Yaa Rabbi keenya qooda keessaa nuu godhu. Yaa Rabbi hirmaata kana keessaa qooda nuu kan. Warra ammaas Ramadaanuma kana qofatti itti gabaabsee miti. Warra ka'amataatii fi amatoowwan dhudhufu hunda soomanu rabbi nu haa godhu. Yaa Rahmaan nu godhi. Yaa Rahmaan nu soomansi. Amatoowwan dheeraa acwaaman adiidaa nu soomansis. Akkana gaa'e rabbi nu haa ta'u. Rabbi nu haa ta'u. Rabbi nu haa ta'u. Sa'aan hoggu geesse annatti ishaaraan jee immoo isinirraa gaafatama naa miti. Hoggu sa'aan teessan geesse achi bira akka isinitti hin kunne ishaara naa gootaniin jee. Kanaaf akkana dalaganna jechuudha. Amma kanatti aansee wanni gabricha barbaachisa waan qulqulluu qulqulluu dalaguu qabna. Wanni qulqulluun amma soomana kana bareechinuun zakaa fixriiti. Zakaan fixrii kun dirqama nama soomanurra kaayame jechuudha. Ilaa hanga maalirraa ka'ee namni soomanuu fi kan soomannilleen ni kanna zakaa fixrii. Islaamuma taanaan maqaan islaamaa isaan dhawamnaan jechuudha. Fakkeenyaaf zakaa fixrii jechuun zakaa Rabbiin Qur'aanaan dubbate. كثير من العلماء حيث يفسرون قد أفلح من زكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا آية نجا مقول آيات زكاة فطري كيسبوا إيه جرن أكثر العلماء إذا أكملت جنان قد أفلح وملك حكومة جي قدين حرف تحقيق جاني وانا فان كم نجانا كيكاتي قد أفلح حكومة ملكاوي جا خجنا ملكاو تا أكاو ملكاوي سيمرجي من تزكى نمني زكاة فطري خنجان وذكر اسم ربه الله أكبر جتشاغ به فصلى دي إيدان كي خصلى تيجي رجال آي نو نكف وذكر اسم ربه مقا ربي ساد بتا الله أكبر الله أكبر جتشاغ آي جبر حقوق نما باتوسن إيه قد أفلح ملكاي من تزكى نمني زكاة فطري داف الراخن صبي صلاتك كنتامي وذكر اسم ربه مقا ربي سا خدبت يجون الله أكبر الله أكبر يجا خديم يجون فصلى دري لقي خصلاتي ملكاوية بل تؤثرون الحياة الدنيا نمو قص يسنجروا الدنيا في التني زكاة فطري خنو تدني خجولت تكو خيسام تبتني غري خنتني غري ديبتني دائما فاتن سومن واقبتي مي خينيما براخن نجتني تي والآخرة خير وابقى على آخران الرجال تهفتو تاتيني يجورا دامانا أكز إرجمان صلى الله عليه وسلم إيه كنا عبد العزيز أبي سيد الخدري خيستي أبي سيد الخدري كنا نخرج صاعا من تمر سقطك تمرة وصاعا من بر سقطك قمديرة وصاعا من شعير سقط ماس قربورة طعام نخي نجافة سوان كانت إيه فكسي كننا أبي سيد الخدري كل وان نمني والكاية نياتا خيست تهورا زكام فطري الآن خنما أجل أكما من تناتي مرر راني خنما قب قربو في قمدي في إيسي في طافي لا في أكسمت روزر را الليني خنم ها ها بقولون أكا أجعبا بشنغان درن داغوستان درن إيه wanni namni nyaatu tuni irraahi khannamtii jaan kroonii fi baastaa sana sadhigootti akkamiin siidan an tana bara ingiddaati sanuma gaafatanii wasiitan amma duraa fi meelti laallaa jeetumaan dhiise taataa jee waan kullumaa yuqxaatu jaanii waan quutaaf waan namni ol kaayatee nyaachuu danda'u ta'uu qabaa jan nyaanne zakaa fixrii irraa kan nuti odoo ammaan tana jechuun namni monkoronumaan fi baastaa qofaan ka jiraatu taate biyyi san hin qabne numa kanniti. Ammaree namti carraa hedduudha qabna. Mee boqqolloo ni qabna, bishingaa ni qabna, ees ni qabna, garbuu xaafiillee rabbi nu kan hin dhabnu, kan rabbi kanneef ni bitata. Kan qabne ruuzuma kenna, hunoo boqqolluma kanna. Waan rabbi namaa laaffise hunda ni kannan. ولكن إيه إيه أكمل كندا لكل أحد ساع تكون ما سجود والساع أربعة أمداد سجود تكون مدي أفوري مدي نفران جتون خنية أفور تكنت هماري أفور همار تتنايتشو وقدره العلماء علماء نقولي في بيسي سيسا كان قدن أرنا نخيلو كنا تجاني إيه maaliif seetee shari'aa tanaatu ta durii walee as dhaafiddi malee kaman lafaa kaatee darbachuu hin taatu. Jecha kiiloon gaafas hin jiru, kiiloon gaafas akkanaan kana jechuun hin jirtuumi. Waan nabiin jeesan irraa fuunee fuunee akkanatti as hin dhufna laa. Waqaddara ulamaa'u ulamaa'iin suguda nabiin jeesan kan sugunni hangam takka jennaan muddii afur ijaan san muddiin afran san hangam takka jennaan qad qaddaruu kiilooyni wanas taqriiban gabaabsanii ilaalanii kiiloo lamaa fi walqixa nam tokkorraa jechuudha. Hisaaba sanii qaddaranii jechuudha. Qaala ba'aduun arba'iina giraaman kiiloo lamaa fi giraama afurtami warri jees ni jira. Warri sanii olillee jee ni jira laa. Kiiloo lamaa fi giraama afurtami kiiloo lamaa fi giraama afurtamii ol saddeettama akkas hamma juullee ni jira. Kanaafuu ta olii saniis ol dhiifneeti ta gadii tanaa jidduu tana finnee kiiloo lamaa fi wal qixa kiiloo haa jennuuni jechuudha. Warra gadi jees dhiifne warra ol kutees dhiifne wakazaalika ja'alnaakum ummata wasaxa walakkaadha isin goone waan jeef raasaa tana qabna jechuudha. Namaa fi cinatti irraa buune jechuudha. Qamadii fi garbuun midhaannis wal qixaa miti midhaan irratti akkam jechuudha. Way oomoon saffarree nuti. Kanaas mizaanuma. Sunis mizaanuma. Ee mizaanni. Ee mizaana irratti wal qixa ta'a. Hoggummoo harkaan dhufu gootu. Garbuu yoo feete irraa falli taati qamadiin irra ulfaattuu taati. Mu'aawiyaan tanattuu bar kiiloon lama tan gaafasanii Muddiin lama ta gaafa sanii muddi takkaa fi cinaadha. Qamadiin muddiin takka wanta kiiloon suguda tokko jechuun kiiloo lamaa fi hisaaba Mu'aawiyaan itti lakkaawetti ni huu irraa gadi lakkaawe. Sugunni suguduma tokkoo fi muddi lamaatiitu suguda lama hisaaba suguda nama lamaa kafaluu ta'a hajuu ta'e Mu'aawiyaan nun qamadii sallaalee gaafa dura. Saniifiyuu Abu Sayyid al-Khudriyyi amma ana falaa azaalu jedhe. An tiyyaa hanga gaafa rasuulaa kannu kannuun dhiisu jee sababa dubbii Mu'aawiyaa irratti. Kanaafuu akkasitti kanaan irraa ba'an. ويستطيع شخص واحد أن يعطي زكاته للصنف الثلاثة للصنف الثمانية نمني tokko zakaa nama saddeettan quraanni dubbate san sanii kannuu ni danda'e jee. ويستطيع أن يكون لواحد tokkoofillee kannuu ni danda'a jee. Nama saddeettaniifuu irra bubuusee kiiloo kiiloo kannuu ni danda'a jee. Tokkoofis kannuu ni danda'a jee. Namni hedduullee nam tokkoo kannuu ni danda'an jee. Namni hedduun nama hedduufillee kannuu ni danda'a yaa. Amma ammas mas'alatun taquumu ala haza mas'alaat takkaa tanarra jira. Shakhsu waahidun maa saama hazihi al-ayyaam nam tokko ramadaana kana waa xiqqumarraa soomaneeti takkaa fayya dhabee yookaa'u waan ta'e ta'ee hin soomanne. Zakaa fixriidhaa irraa baasan moonni kun hin soomanne akkam godhanii? Aljawaabu sahiih annahu irraa baafama. Namicha kunis irraa baafama jechuudha. Maaliif booda soomanuuf ta'a irratti hisaabamu jira waan qadaa ta'eef. Qad saafara takkaa musaafira imaltaa wayitti jira. Yookaan maradeetti dhukkubni itti jira. Kanaafi haalli kun isa mudatee jira. Haala mudate kana irratti zakaa fixriidhaa kana hogguunii fi sakaan irra seene irraa baafamaa jechuudha. As masaalaa takkaa jira ammaas. Masaalaa ulamaa'iin irra bahasii godhanii hedduu irratti haasawan. Namni tokko asrii ramadaanaa dhumarra azaanaa daqiiqaan takka hafte dhalate. Azaanaa daqiiqaan tokko haftee dhalate. Hoggaa inni dhalatee haadha garaa gadi bu'e Allahu akbar Allahu akbar jee magriiba. Isa kana zakaa fixrii irraa kannina moo irraa hin kanninu? Maaliif irraa kannina? Li'annahu yu'tabaru fi Ramadaan. Inni Ramadaan keessa laalamaa jechuudha. Warra Ramadaan irra seeni irraa laalamaa jechuudha. وواحد شخص بعد أن أذن المؤذن إيجا مؤذن أذاني أذان الرابه namni soomana fure galgalli kun hiigaa beekimma kanaayi dhalatee siin jaa haa ishaaraa naa godhaa jeen himee jiraa bara akka atuu kan wal jennaan niin beeka sirraa Hayyee eegee. Takkittuma tanaan afaanii fixadhaa taate? Niin fixa takkitti haa. Namni soomana keessa cinaa tokko soomanee afuriin itti turte bakka. Haa maal rakkoo hin qabu. Akkasitti namichi kun ramadaanaan ala dhalate wahuu irra hin jiran jennaanii jechuudha. Ramadaanaan ala waan dhalate jechuudha. Namni immoo dhukkubsate ramadaana kana keessa. Oduma dhukkubuuti dhukkuba ramadaanni keessaa baasee akkuma ramadaanni bahetti kan hin wayyaa'in du'e. Rabbiin nutti illee hin taasisini. Garuu nama kana wanni irraa soomanan akka hin jirre beekaa. Maaliif hin fayyine namni? Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'ahaa jee. Nam tokko immoo ramadaana kana keessa fayyaa dhabeeti shawwaal keessa fayyee baatii shawwaal nagayaan bahee shawwaal hogguchi bahuu deemu du'e. Man man kaan alee soom namni soomanni sarra jiru man maata wa alee soomun falyasum an waliyyuhu namni du'e ka soomanni irra jiru so waliyyiin irraa soomanu qajaan ka jidduutti hanga baasu san danda'ee hin baasin yeroon itti dabarte sani ka namni irraa soomanu malee ka akkuma qabameen du'e irra soomanni kan jirre beekaa. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بناصيتنا للبر والتقوى أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه سبحان ربك رب العزة عما يصفون.